Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, waa'ee baankii Raambista dhaabbata irra jirtu, baankii shari'aa islaamaa beeksisaa takkaawuu yaadachiisa isinii godhuudhaafi. Baankiin kun eega eegalamtee jaarmaya isiidhaa takkaawuu tattaaffii irra jirtu waggaa tokkoo fi cinaa lakkaawwatte jechuudha. Baankiin tun amma cufamuudhaaf takkaawuu sheerii gurgurtaa dhaabuudhaaf ji'a muraasaa tafe jechuudha. Ji'a 5 6n dabarreetu hafaa jechuudha. Kana keessatti warri amma dura bittan akka saamtanii waan isinii hafe sheerii teessan akka bitattan jechuun isin yaadachiisa. Lammeessaa, warri hin bitatinis waan kana naggada jabaa, naggannee addunyaarra beekamu, naggada baankiiti. Seerri baankiin dhaabbattuun seera biyyattii takka qofaati miti. Seera addunyaati. Ashuraansiin isiilleen ashuraansii addunyaati. Baankiin akkuma feeteewu taatu, yoo wanni feete siistamni maali, seerri biyyaa ka fedhellee yoo jijjiirame, seerri baankiin jijjiiramu addunyaa irratti. Saniifuu baankii tana bitadhaa. Namni sheerii bitachuu fedhe as keessatti karaan banaadha ammarraa jalqabee. Kunoo sheeriin irraa gadii 20,000, abbaa baankii ta'uudhaaf ammoo 200,000, sanii ol gaa 1,000,000, 2, 3, 4, 5 ilaa 15,000,000, 20 bitatuu danda'a jechuudha. Sanii ol hin danda'u immoo. Maaliif? Namnummaan tokko baankii akka ifumaa tasaan goone jechuu fi mootummaan hiree tana dhorkiti jechuudha. Odoo kana hayyamame, warri mi'aasii beeku guutuu waan mootummaan irraa barbaaddu guutuu kafalee mataa isaatiin ni dhaabaa jechuudha. Akka uummanni irraa faayida'uuf mootummaan hiree tana nama hundaa bante. Saniifuu baankii shari'aa islaamaatiin dhaabbattu, baankii Raammis jechuun baankii laaftuu miti. Saniifuu obboleeyyan keenya, saammattanii akka bitattan, warri amma dura bitee gam tokkorraa kafalees akka guuttattan daftanii odoo jiinii hangi kun hin dhumneen isinii beeksisa dabarsuu barbaada, yaadachiisa jechuudha. Saniifuu gaa obboleeyyan keenya, waa hundaanuu naggadaanis, waa hundaanuu hawaasni muslimaa kun duubatti hafee jira. Mee dafaa saammadhaa waan kanaa. Wanni kun akka shari'aatti illee horii halaal horachuun diin irraa hi lakkaawamti. Ni'ma almaalu saalihu min almar'u saalih jechuu jira. Horiin gaariin namicha gaariirraa, namicha diin qaburraa horiin karaan diiniin, karaa shari'aatiin hojjetame ni bareeda, ni tola, irraa sadaqata, irraa jiraata, irraa namni biraatilleen itti gargaarama. Suniifuu karaa muslimaa, karaa shari'aa kanaan namni muslimaa cuftinuu waan kana akkatti hirmaattan jechuudhaan isinii dabarsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.